Ji'a 7 keessatti raajii 70 ol hojjete. Rabbiin isarraa haa jaallatu. Isa wajjin kun Abdii Raggaa. Egaa bakka guddaa jirra. Namoota gurguddaa wajjin jirra. Asitti dubbachuun kana caalaa yoon dubbadhe wallaalummaa sana baasuu ta'a. Baranneerra, ifeera, waan baay'ee nu ibsameera ustaasa keenya, ustaasa qaalii jabaa jabanaa nama jaarraa 21ffaa keessa qabnu. Ustaaz Ibsaa Hasan galatoomaa ulfaadha. Barakadha waan baay'ee nu ibsitaniittu. Hin fixxanii maal ibsina? Hin fidne. Hin finne hin finne malee. Kanaaf ani garuu akka biyya kanaatti waan na ajaa'ibu waatu jira isinitti fakkaate. Waan argirraa amma waan dubbistanirraa waan beektanirraa nu qoddeetu waan ta'eef ani immoo waan an argirraa wanti na ajaa'ibu yoo jiraate Sunillee kitaaba biraati beeku. Waan na argirraa waan na ajaa'ibe yoo jiraate biyya muki hin jirre garuu qilleensi jiru. Biyya eebbifamaa. Isuma dhugumaa dhuguma rabbi dachee kana filateera kan nu jechisiisu. Reefi mukni hin jiru qilleensi kun eessaa dhufe? Qilleensi kun eessaa dhufe? Mukni waan jedhamu hin jiru garuu qilleensa ga'aatu jira. Namni qilleensa dhabee kan sababa qilleensaaf du'e tokko illee hin jiru. Bakkeen maasiin waan agarru hundumtuu dhakaa gogaa. Mana keessa garuu wanti nyaatamu wanti dhugamu tasa dhabamee hin beeku. Bishaan Alli dhakaa keessa isheeta. Keessa isheeta. Waan nama ajaa'ibu wallahi dhugaa kunillee dachii kana dhuguma rabbi filateera nu jechisiisa. Innaa akkasumallee amma biyya keenya keessa mukkeen babbareedaatu jira, lageen babbareedaatu jira, wantoota hawwata nama hawwatan baay'eetu jira, lafti irraa qotamu baay'eetu jira, qamadiin waan hundumtuu jira. Alli jiidhaadha. Manni goga. Manni keessa garuu namni hundumtuu rakkata, namni baay'een hin rakkata. Wallaahi. Maaliif jennaan dacheen kun ammas filatamuu ishee ragaa nuu ba'a. Maal jechuu barbaade namni dachee kanarra jiru yoo jiraate namni hundumtuu nama rabbi tokkichatti amane malee namni kan biraan hin jiru. Dachee keenyarra garuu namoota Dachee keenya irra garuu namoota baay'eetu guutee jira. Namoonni dhuga rabbi tokkicha dhugoomsine baay'eetu jira. Namoonni rabbi tokkicha arrabsaa oolan. Amantii rabbi filate kan namoonni arrabsaa oolan nama hedduutu jira. Sababii kanaatii fi bakkeedhaa waan baay'ee qabna malee mana keenyatti hin galu. Wallaahi. So iddoo kana garuu yoo xiqqaate xiqqaate namni hundumtuu salaataa rabbi tokkicha gabbaraa imaana qabaa ajaja rabbii jala deema. Kanaaf ala homtuu hin jiru mana wanti dhibu tokko illee hin jiru. Allahu Akbar. Kanaaf iddoo kana dachee kana dhuguma rabbi filateera. Ajab nama jechiisa wallaahi. Ani waan an argirraa kan dubbachuu barbaada. Barakadhaa. Waan arganii ol bar wanni ragaan hin jiru. Wallaahi. Wanni arganii ol ragaan hin jirtu. Deddeebisee rabbii warra biyya kana jiraatu. Warra jireenyi isaa biyya kanaa walii hidhamu rabbi isin haa taasisu. Amiin, amiin. Kana booda ammoo warra keessanii wajji maatii keessanii wajji nama dhufu rabbi isin haa taasisu. Milkiidhaan rabbiin isin haa galchu. Amiin. Insha Allah biyyi kun biyya akiraadhaan walii hidhata qabu. Biyya bizinasa birrii waan nyaata waan dhugan akira walitti hidhata qabu osoo hin taane biyya ruuhii akkatti fuulee akiraan deemu deemu isii sanii walii hidhata qabu waan ta'eef rabbiin biyya kana qabdan guutini rabbi walitti isin haa deebisu. Isinillee gaafa galtan milkiidhaan rabbi isin haa galchu. Waan garaan keessan dharra'e waan garaan kee dharra'e Rabbi fixe si haa Rabbi fixe si haa Duniyaa tana gubbatti waan hawwitu ija keetti Rabbi si agarsiisu. Rabbi si agarsiisu. Assalaamu alaikum. Alaikum assalam. جزاك الله خيرا بارك الله فيكم وفقكم الله Har'a kunoo obboleessa keenya kabajamaa jaalatamaa akka Abaa Dharr Al-Gifaarii akkuma dhufeen akkuma dhufeen akka Abaa Dharr Al-Gifaarii islaamummaa warra islaamummaa keessa jiraatee waggaa meeqaatam islaamaaf bu'aa takka hin buusin Waggaa meeqa? Waggaa takka osoo hin gahin keessatti ji'a 7 ji'a 7 keessatti raajii 70 ol hojjete. Rabbiin isarraa haa jaallatu. Isa wajjin kun Abdii Raggaasaa wajjin as jirra. Addisuu Raggaasaa illee idni Rabbiitiin bakka kanan dhaabbataa Insha Allah. Yoo Insha Allah. Rabbiin fedhe Bi'idhnillah. maatiin isaallee haadhaaf abbaan warri isaaniillee ibidda jahannamiirraa Rabbiin isaan bite iddoo kana isaan haa argamsiisu. Nuti amantii arrabsuu, nama xiqqeessuu, hamilee namaa dhahuu haajaa takka irraa hin qabnu. Birriidhaan illee nama hin binnu. Sossobnee nama waamna. Abba haqa dhugaa garatu dhugaa jetti Oromoon dura. Dhugaa garatu dhugaa. Oromoon akkasitti nuti haajaa takka hin qabnu abbaan fedhe dhufuuf balballi keenya bana. Deemuuf illee abbaan fedhe balballi bana. Innama hoo alaa nafsi wanni inni balleessu ofuma balleessa malee islaamummaa abbaan fedhe yoo gadhiise islaamummaan uffata. Namni baafate ofii qullaa dhaabbata. Malee islaamummaan qullaa dhaabbattu isiin uffata yoo asii ka biroo qullaa uffata baafate gara Ulfaadhaa galatoomaa jazaakumullahu khayran. Galatoomaa jazaakumullahu khayran.